biiroon carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa raawwii hojii kurmaa lammaffaa Caasaleessaa sadarkaan jiran waliin magaalaa Adaamaatti guyyoota 3 qorachaa ture xumure. Biiroon carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa raawwii hojii damee tajaajila ekstenshinii industirii fi ce'umsa teknooloojii hanga kurmaana lammaffaatti jiru raawwattoota damichaa sadarkaan jiran waajjira carraa hojii uumuu fi ogummaa magaalota godinaalee fi kolleejjonni pooliiteeknikaa irratti hirmaataniiru. Dameen tajaajila ekstenshinii industirii fi ce'umsa teknooloojii raawwii hojii hanga kurmaana lammaffaatti jiru raawwattoota damichaa sadarkaan jiran gabaasa dhiyeessan irratti qorachuun dabalataan leenjii dandeettii raawwachisummaa cimsu kennamuun muuxannoo qaban qooduun gaafilee qaban kaasuun mariin bal'aan taasisaniiru. Itti aanaan hoogganaa biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa obbo Haftaamuu Kaasaa gaafilee hirmaattota irraa kaaniif deebii fi kallattii hojii kennaniin akka jedhanitti galmoota qabannee milkeessuuf aadaa hojii jijjiiruu humna raawwachisummaa fooyyessuu intarpiriinaroota horachuu carraa hojii uumuu tajaajila ekstenshinii fi industirii fooyyessuun bu'aaleen gaarii dhufus walqixa hojjechuu irratti kanaafuu waan ta'eef cimnee hojjechuu qabna jedhan. Akka ciminaatti ilaallu galmoota qabanne godinniif magaalli kolleejjiin milkeessuudhaaf kaka'umsaa fi kutannoodhaan hojjetaa hojjechuu qofaa miti galmoota qorqalbii biizinasii dagaagsuu galmoota aadaa hojii jijjiiruu galmoota nama biizinasiitti bobba'u baay'inaan oomishuu biizinasii jiran immoo deeggaranii hojiitti galchuu akka inni milkaa'atii jiru qabatamaan gabaasa keenya irraa ilaaluu ni danda'ama jechaadha. Kana malees hojiin teknooloojii baay'ina qulqullinaaf ariitiin hojjechuun gama yaadamas biizinasii babal'isuu oomishaaf oomishtummaa guddisuu dorgomtummaa jiru akka ciminaatti ibsuun leenjii qulqullinaan kennuu dhabu gaafii fi fedhii uummataa guutuu irratti intarpiraayizoota investimentii keessatti baay'inaan galchuu irratti madaallii ga'umsa ogummaa of eeggannoon madaaluu dhabuu kalaqootaa fi biizinasii sarkaa irra jiran beekuu dhabuu akka hanqinaatti jiru galtee taasifannee irratti hojjechuu qabna jedhan. Daandii sirrii irra jirra walqixa fiigaa jirraayi raawwiin keenya wal fakkaataayi walqixa dhimmamaa jirraayi naannoo kanatti wantoonni lama gaafachiisu hin jiru. Walqixa fiiguu irratti qaawwi jira. Hubannoo walqixa qabaachuu irratti qaawwi jira. Galma intarpirootaa horachuutiin, galma alargeetiin, oomisha alaa galuu bakka buusuutiin, sabstituuti gochuudhaan amma leenjifne sana keessa wanti reefu firii baasaatii jiru muraasa. So galmaan hojii madaaluun ammas nu hafa. Karooraaf raawwii madaaluun sirriidha. Hin barbaachisa. Meeqan karoorfadhe, meeqan raawwadhe. Kanaa olitti garuu galma nuti ka'anne fayyadamummaa uummataa jenne sana fayyadamummaa enterpiraayizii jenne sana abbootii kalaqaa baay'inaan qulqullinaan hojiitti galchuu jenne sanaan gaafa madaallu ammallee reefu daandii jalqabne hilleenjifne madaallii ga'umsi ogummaa harcaatii guddaadha qaba. Kana sirriitti nuu qabadha. Durmaana sadaffaa kana keessa ciniinnannee hojjechuudha qabna. Waan harcee fi qophii ittaanu goona waan ta'eedhaaf jechaadha. Leenjiidhaan kan nu qabatu kana. Gama biraatiin giddugaloota entrepreneurship fi incubationii hojiitti galchuu. Hirmaattonni tokko CBS'if yaada kennanii akka jedhanitti hojiilee kurmaan lammaffaa keessatti hojjechuuf karoorfatanii raawwii keessatti harcaan galtee taasifatanii fayyadamummaa uummataa mirkaneessuu kutannoo guddaan kan hojjetan ta'uu ibsan. Enterpiraayizota keenya paakeejii ja'an tajaajila ekstenshinii indastiriidhaan deeggarree ekspoortii irratti akka ga'an impoort sabstituushinii irrattis akka ga'anii fi wanni gaarii hojjetameera. Wantoonni harcaanii jiran yeroo itti karaa qulqullina qabuun kan raawwannu ta'uusaa sirriitti ilaallee jira jechuudha. Misooma magaalaa dameewwan ni deemu. Enterpirineera horachuu, wabii nyaataa mirkaneessuu, akkasumas ogummaa mirkaneessuu fi kalaqa jajjabeessuu jedhu misoomni magaalaa qabatu hojiiwwan gurguddoon kunniin adeemsa kana keessatti kan biiroo sektera hojiiwwan biiroon hojjetu keessatti hojiirra oola waan ta'eef isaan kanneen cimnee hojjennee waldaaleen nuti deeggarru import substitution irratti akka magaan akkasumas export substitution irratti akka gaan gabaa addunyaa keessatti oomishan waldaan tokko deeggarsa nuti kenninuun oomishame standaardii yookaan ISOdhaan geessifne gabaa addunyaatti oomisha isaa akka geessisuu fi wantoota galtee nu taawwan ergaawwan baay'ee asirraa hubanneerraa kan jedhudha.